Kunooti asli. Kunooti asliin keenya. Maaliin jedhee gannate. Dhiiruma hunda olmaappii godhaa ol taate. Dhiiruma hundatu sitti boolaa bula. Asliin sitti boolaa, reediin sitti boola. Wuu! Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota Fu'aad Shoo jalatti argamtan. Nageenyi kiyyaa simbirraa haa ga'u jecha ammas deebi'ee dhufeen jira. Har'a immoo bashannansiisoo waan bashannansiisoo xiqqoo isiniif qabadhee dhufeen jira. Hundi keessanuu hanga dhumaatti na wajjin tura. Warri haaraa dhuftan immoo subscribe godhachuudhaan maatii keenya ta'a, maatii bashannansiisoo, maatii bashannanaa, maatii jaalalaa ta'a as jalatti jechuudha. Nu wajjin fataa jedhaa. Laayikii isii kana immoo xaq gochuu hin dagatinaa. Tuqaa ammoo maraatuma isin laalu. Tuq tuq akkas laa akkas. Galatoomii jennaa. Ulfaadhaa jennaa. Har'a immoo maal fudhadhee dhufee jechuun keessa hin oolu. Egaa Doktor Aslii jechuun Doktor Asliidhaa fi Fatihaa Mujaahid isii jedhamtu intala isii buttullettii sana jechuudha qabadhee isinii dhufeen jira jechuudha. Yeroo jarri jaalala ibsitanu, yeroo jarri fiqirii dalaganu jechuudha. Haalaan baay'ee nama hawwata jechuudhaan dhugaa rabbii ani baay'een itti qanna'e yookaan immoo itti inaafe jechuudha. Baay'ee nama inaaffisa jechuudha. Garuu mee al tokko sirbacha isin dhaggeeffachiisee dhufa walitti deebina bicuusii isin dhaggeeffachiiseen dhufa. Dhugaa rabbii an an ni isaame bakka na inaafe jechuudha inaaffaan na ajjeeseen jedhe baraana. Eeyyeen egaa kunooti viidiyoo jara jechuudha haalaan nama inaaffisa jechuun ani akka kootti Maal jaalala akkanaa osoon argadhe minaaminii jechuun barbaada jechuudha. Asliin koo of dhabeka. Eh maal asli koo akkanaa miti bar of dhimbiibuu miti. Inda sheeta iqqaxxafimi inda miinaa iqqaxxafimi. Asliin Amaariffan beeku. Afaan Oromootiin yoo sirbitan maal rakkoo qaba laal? Maaltu sin rakkisa jedhan? Asliin Amaariffa isti beeka. Hiikkaa sirba kanaa immoo eessatti beeka asliin? Sirbi kun ikkoo sirma sirba amala maali? Sirba jaalalaati jechuudha. Indasheet indasheet ayiqaxxafim jedha sirbichi. Jechuun wanti kun sirba kana anillee baay'een jaaladha sirba amala maal kana keessa jechuudha sirba sii keessa. Sirbi kun sirba namni akka keessanii kun tortoraan akka keessanii kun ittiin wal affeeru miti jechuudha. Asliin hin beeku. Isiin itti qara'uu isa kan teeppii yaani viidiyoo irraa isa si weellitti wal duukaa. Inda sheeta hin maqqaqim inda meeta hin lattafim inda meena hin lattafim. Tottoo. Bakkuma hundatti dhaqee dhaqee. Siin jaalladha jaalala qabe. Tortoraan kun UTV ittiin dalagachuu jedhee maraatan taliin tortoraan kun. Baay'ee waa biraatiin dalagadhu buttullee qeeqan. Maaliin jedhee gannate. Dhiiruma hunda olmaappii godhaa ol taate. Dhiiruma hundatti sitti boolaa bula. Asliin sitti boolaa, reediin sitti boola. Wuuy! A'uuzu billaahi mina shayxaan irrajiim. Maaliif kun ibiddi achi keessaan ba'a gaafa itti duute jechuudha. Dhugaa rabbiin siin jedha hambaa. Ani obbo Neemaar Fuwaa kun dhugaa rabbiin sitti mala. Maal dhiiruma hunda bira ooltaa? Dhiiruma hunda sitti naqataa oolaayi. Hojiin galtuu ati durbaa shamarraa miti? Harka qabda miila qabda. Aslii haxaa ooluurra koo. Harree haxaa ooluur harree haxaa ooluu na wayyaan akka qotta. Aslii warra qaba ilmoo qaba. Sanaayyuu jechuudha. Inni silaafuu immoo jaarsa jaarsa bara jaanoo jechuudha. Jaarsa bara Hayili Sillaaseen biyya kana keessaa bahu sana dhalate jechuudha aslii. Maa aslii jechuun ikkoo nama akkasiiti. Amma wal wal keessatti afuu eegaleera. Fatiyaa kana keessatti yoo inni hin hafne Neymar Fuad maali naan jedhe. Kan aslii sun immoo keessatti hafnaan jechuudha. Gajarrii walitti addan baasu. Gajarrii. Kan aslii sun immoo maa isa bara dargii bara jaanoo sana kan isaa isa bara jaanoo sana jechuudha. Gajarrii gajara jara harargee sana isaa mataan isaa akkanaa sana yoo abbaa isaa dhahan malee Doktoorri adda baasuu hin danda'u kan aslii jechuudha. Nan beekaan jechuudha. Kan nama biraallee doktorumatu iyyuu suuta jedhee waltii baasa. Kana garuu kan aslii garuu samaadha jechuudha. Samaa jechuun isa dur tortoree hin bahu. Cima akka sibiilaatti cima jechuudha. Amma aslii kanarraa ka jaalalli isaan qabee gennee koo gennuu koo isin bakkuma dhaqxanitti gatteessuu bakkuma dhaqxanitti soqolattanii teessuu hin jedhe malee aan poopoo. Poopoo ijoollee jara aslii aslii reedii. ምንድን ነው? ኧረ በእናትሽ ዩቲቪ ስታፉ ዲሲ waa bira dalagadhu. Yoo maachira teesse qallii taphattee nuti si hordofna. Shamarran namni hordofa bara yoo maal iyyuu taphatte jechuudha. Garuu akkana safuu ofirraan fuudhin yaa. Min aynet ነገር ነው hundi namaa. Tag! Kanaa wajjin amma adii tokko taa'ee biddeen hin nyaadhu. Wallaahi billaahi tun kairoo jiraadhu. An garuu sin beeku barre yeroo kairoo sin beeku an. Nama keetii kana garuu baruun barbaadu siluma sa'an. Nama rakasaa akkanaa barbaadu an. Daybo. Tish. Rakasa maal bara maal Inta sheeta hiikkatafiim. Inta miina hiikkatafiim. Asliin koo of dhabee jedhee of sukkuumee gurraachi. Asliin gurraachi ni mitiidha. Kasana fakkaata garuu. Idimee kaameeraa. Ay kaameeraa. Aslii dhumti kun bifa namaa baasuun dhugaa rabbii an addunyaa kanarraa bakka jaarraa isa dhumaatiin jedha. Maaliif maa asliin aslii an bira taa'an ture. Bira na wajjin taa'aa ture waan ta'eef jechuudha. Kasala fakkaata jechuudha. Ay silkii. Wanti isin nama godhan jiru toktookii immoo toktookii irratti laa intaluma intaluma magaala silaatu diimtuu bifti si gurraacha silaatu iyyuu adii taatee baati babba. Kun akka fatiyaa fayyadhaa akka fatiyaatti buttullee kana fayyadamu nama fakkaatti asirratti jechuudha. Kun otoo ganama yeroo kaatu argame jechuudha. Bineensa fakkaatti. Bineensa! Naa maliin siin jedhama. Shamarran orjinaalii bareeddu nuti hin beekna akkanatti ilaalle. Kanuma akka aslii kana tuyyuu gaa isa bara jaanoo sana fuudhee sitti horda. Hundinuu suma torda. Qodaan kee rakasa maal kun? Maaliin jedhe maal yaal? Inda isheen taa'ee qaxxabe. Inda meenaa qaxxabe. Wayyoo. Wallaahi jedhime. Ay qaxxafim. Aslii ay qaxxafim. Aslii eenyuun salee beeka sila Jamiilaa malee. Jamiilaa si ijoollee asii malee. Asliin takkaa eenyumatti gaafatee beeka. Durbii harkaan qabdu hin jiru aslii. Mucaa asii sanaayyuu asmaa'ii wayii xonqaayii wayiitiin qabe ta'ee hin beeku waan. Suma dhugumaa rabbii isin jira. Mucattiin jechuudha ijoollee aggaaroo sana jechuudha. Gaafa baddaa keessatti yeroo wajjin dhufan jechuudha. Baddaa keessa wajjin dhufanii wal baranii asliidhaan. Achumaan xonqaayii isaatiin qabe. Jechuun qaba maali. Malee maa jaarsa kana jaarsa waggaa saddeettamaatti akkamitti namni heerumama. Jaarsa bana bara jaanoo dhalate tokkotti namni akkamitti heerumuu danda'a? Mee mee yaa Oromoo kiyya akkamitti heerumuu danda'a? Intalli bareedduun akkana Jamiilaa jedhamti. Jamiila Jamiilaadhuma jechuudha. Gin bakka isaa kan bira natti haafuu jedha. Ee mee Fatiyaa wajjin immoo amma muudii biraa keessa gala jiru. Fatiyaan egaa silaa iyyuu maa harreenuu isiin hojjetas. Ishee harreenuu hojjeta. Harreenuu yoo barbaade yaabbata isii. Aslii dhiisaa. Aslii ta'u. Harreenuu albaasa. Wayne aslii qabbaar saw. Isti mee al tokko sirba jedhaa laalee deebiname. Maal kun jettan jaraan? An kan na dhibe sirba jarri filatantu na dhibe. Sirbinni kun sirba namni akka keessanii boorkoon kun ittiin sirbuu miti ba. Bay! Maal kun? Dhaqii kiniinii garaa fidi kiniinii garaa sirba isa kiniinii garaa dhaqii fidi itti wajjin sirbi. Aslii asitti beeka waa'ee inda ishee taa'ii qaxxafi amaariffa itti beeka aslii. Inda ishee taa'ii qaxxafi inda minaayii qaxxafi inda miniin jedhan taliin guutuullee on taa'ee jechuudha. Sirba kanaan garuu sirbuu keessanii kan na aarse ana kan na maraacha maal beektu sirba kanaan sirbuu keessanii. Dhugaa rabbii isin jedha. Akkamitti sirba kanaan sirbuu dandeessu? Hin qaanfattanii hin saalfattanii jira. Kiniinii garaa kottu yaa kiniinii asliin koo isa kana beeka. Hayyee fatiwa dhageessee buttullee koo. Asliin maal beeka beektu? Inta sheetaay qaxxafi miin beeku inni. Maal beeka beekta? Kiniinii gara kottu yaa kiniinii gara kottu yaa kiniinii gara wigish wigish asliin koo waggaa torbaaf immoo saddeetiif manfu'aa ture jechuudha. Sirba isa kamiin sirbaa ture beektu asliin? Sirba asliin ittiin sirbaa ture nan beeka jechuudha. Sirba isa kamiin sirbaa ture beektu? Maalamuushiin maalamuushiin beektu? Ammas immoo xilahooniin jara durii jara bara dargii jechuudha. Jara sanaan sirbaa malee asilii waan akkas beektu. Daamxoo innaan fa'i jira. Daamxoo innaan wuksh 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 wuksh. Sirba aslii kunoo kaasee na agarsiisa. Mee doktor aslii mee al takka foggoraa deena waan naati ishee addaa beeku. Mee amma sirba Sirba Doktor Aslii si kaasee agarsiisa kunoo dhumarratti jechuudha. Sirba isaanii akka isaanitti dandasan jechuudha. Allaattii isa biyya keenyaa isa morma dheeraa beektu. Allaattii. Allaattii isa huummoo isa akkanaa jechuudha. Isa fakkaata Aslii. A'uuzu billaa minash. Ani halkan natti dhufnaan namtichi na nyaata jechuudha. Bulgumaa yoo itti fakkaata akkanatti ilaali. Jechuun an kanaa wajjin maali kam. Fatiyaa kootti kaa. Itti naqatee ka'eetu iyyuu. Indashee taa'ii qaxxaafiim. Indakuu ayi qaxxaafiim. Teelaan. Barizi. Zibaaraayiz. Sanaayyuu immoo tokko tokko irratti sirbituu. Nama meeqatu sin daawwataa jira. Zeegaan biraa maal hojjetti jedhe malee. Inda uummanni jiidhaan akkanaa sirban hojjeta ta'anii. Oromoo takkaa ta'e hojjetti. An matuma na cabe an. Asli ati immoo ilmoo kee nagaan guddifadhu. Fatiyaan yoo ta'e pooppoo nama hundaati. Isiidhaa jettee Jamiilaadhaan waliin hafe. Haadha manaa kee isii ilmoo irraa qabdu jechuudha. Dhugaa rabbiin sitti maa Asliyaa. Indashee ta'ee qaxxafiim. Dhaqiitti galiitti mucaa keetii wajjin kiniinii garaa taphadhu. Asli amma booddee ati laal. Ilmoo kee dhaqiiti suuqiidhaa si kash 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 jettu sana bitadhuuti jechuudha. Ilmoo kee taphachiisaa buli. Taphachiisaa ooli. Fatiyaa wajjin dattee gad deebitee ati indashee ta'ee qaxxafiim jechuuni kuni ati jaarsa jechuudha. Jaarsa ati ilmoo kennachuu keesseetta. Ilmoon kee siin ati suuqiitti argattee biyya galchite suni baay'ee baay'ee geesseetti jechuudha. Amma soddaa too taane yoo waan rakkoo qaballee. Ani ifatti soddaa taanaan jedhee Aslii koo. Wayyoo! Mee sirba Aslii kootii sani manfu'aatti sirbee baree sani manfu'aa walakkaatti sirbu sana isin agarsiisa. Viidiyoodhaan kaameeraan obbo Neymar Fu'aad qabateera waan ta'eef namni akka allaattii barrisu Aslii qofan arga jechuudha. Namni yeroo dandasu akka allaattii sirba akka allaattii barrisaa risaadha moo kun? Akkanatti hin sirbamu. Sirba Aslii wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Egaa hundi keessanuyyuu like tuquun dagatina. Halkan gaarii. Caffari Aslii. Kunuunsi Aslii keenya. Aslii eeroo ማለት ነው. Hin barrisa jechuudha. Dandeessi godhame akka allaattii girrisa. Ndasi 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 ndasi. Akka allaattii barrisa jechuudha. Salphannee hodhe. Rabbi si hambise. Waaqayyo si hambise yaa tolchaa koo. Baga Aslii keessa hambiste bakka kanatti naa taateetta jechuudha. Garuu meetii koo keessaa darbattees gaarii ture.